ijoollee tufaa jaalchummi diinatti geerarsuuf dhiyeessaa is waliin turtii gaarii sanii jeen. Wamaa jirtu qabsoon xumura diddaa garummaatti fufa injifannoon dhiigaan ni dhufa turree jaalan dhiigan daddararan galmaan ni keenya infaara Itoophiyaa afaan qawween ijaarame afaan qawween dibnee Oromiyaa warra banii ijaarra lolaa baranna barataa lolla injifannoon uummata Oromoo. Yoo hamileen jiraate hamileen ni jira hayyee jettu amma dhaga'ii eeffadhu jennee yaabaa fuula guurii gurraa sodaadhu amma dhaga'ii dhaggeeffadhu yaabaa fuula guurii gurraa sodaadhu. Yaabo kuno amma kuno mali biraan jiru amma waboo qabatu mali biraan jiru hundi keenya ijoolleen Oromoo waboo qabatu waraaboo fi sareenis gama hawwanyaa tolatu. Araram ninjiru mangutuni keenya samanurra dhaabatu mangutuni keenya samanurra dhaabatu rooroni sammaate kachichaalonni tiya amma kawwee beekatu. Roroni samate dadalo ilman aderan kiya ijoolleen baranaa hundinuu kawwee beekatu borana qofaaniiti barento hundinuu kawwee beekatu malli jiraani dhume gowwaa waan nu seete kuno amma aduunitti dhiite gowwaa aduunitti dhiite kuno. Ganama bobba'ee guyyaa roobni tiroobe boolla isaati maan cufee galgala bobbaadhaa gala dhufee boolla isaa kimni duubaa cufee adawwiin bakka seentuu dhabdee. Akkanaan jechuu deema waan hinaan jettuun eegaa. Amma kaleessa osoo akka kaleessan ta'uu baanne yoo nuti ganuu baanne katijaa daddaaloo obsaalee rakkoo meeqaa isiniin baanaa na dhagayaa. Yoo isin ganuu baattanii sabni keenya akka kaleen ta'uu tokkollee nuu kana naa hubadhu. Yoo isinillee akka kunoo isinii ta'uu beektanii waa sadiitu owwaale lammiitiya afraffaammee itti isinii dabalaanaa dhaggeeffadhu. Nama waaqa godhannee jala deemu nama waaqa godhannee qabsoo waaqa godhatuu dhiifnee nama waaqa godhannee jala deemuutu aduu tana nutti baase. Lammaffana dhaggeeffadhume yaa kachicha lammiitiya ilmaan adeeran kiyya ilmaan booranaa sinin baana. Lammaffaan amantiidhaan nu qoqqoodanii addaan nu faffacaasanii bara meeqa gabrummaan nu awwaalanii. Lammaffaa Oromoon amantiin hin qoodamu lammaffaa Oromoon amantiin hin qoodamu kachicha lammiitiya osoo hiriira tarree galtanii dhaabbatu.
jettani sadaffaan si imaana dhaggeeffadhume sadaffaan si imaana dhaggeeffadhume kuni boorana kuni wallagga jaaniiti kuno akka nama nu jaalatu maqaa keenya baafatani naannummaadhaan nu qoqqoodanii addaan nu facaasanii nu fixanii yaaboo yoo hamileen jiraate yoo isinilleen duuba oromoof dhaabbattanii kan sujuuddanii oromoon oromoof ta'uudha malee oromoon lammiif ta'uudha malee amantii fi naannummaan ta'uu yoo dhiiftanii qabsoo kana qabdanii galmaan geessan malee amaanaan sinitti dhaammadda amaanaan sinitti dhaammadda amaanaan sinitti dhaammadda yoo isin hayyeena jalaa jettanii mee hayyee waan jenne gaa shamarran keenya bitanii laala mee callee waan gaaracheessu manguddoo teenya gatanii kachicha lammiiti yaa imaama waan gaaracheessu laalee dargaggoo teenya bitanii mee laalaa filaa waan gaaracheessu kana hundaayuu numaan obse dhageessa kana hundaayuu numaan obse gudeeddaa akkamittiin obsuu danda'a waan hin ta'iin hin qabnu biyya abbaa keenya irratti saamanne biyya abbaa keenya irratti xiqqaanne maddii lafaa qabanne osoo biyya qabnu lammii biyyarraa baqanne baala mukaatiis nyaanne yoo dhabnellee koo qabullee waaqa keenya kadhanne galuuf teenya rabbii keenya kadhanne gammachuun fuula keessan irraa mul'atu gammachuu bilisummaati fakkaataa yaa saba koo hadaraa ganuu lakkisaa kachicha lammiitiyya isinin dhaaltota qabsootiin baana yaadaddaa godhan kalee koofanii kadaaltummaa arraan tana lafee fi jabsanii dhiiga fi dhangalaasanii dhaaltummaa arraatiin si gayansaniin baana ani meessa jiranii osoo akka nam tokko jiraatu fedhanii saba ijaan arganii osoo isaan hin beekanii waree gangaa dhabangaa lubbuu isaanii takkitti isinii kanaaf jecha dabanii hadaraa oggaa gamuun isinitti dhufte kana qalbii teessan keessatti akkanaa yaadattanii waaqattiin sinimadda na dhagaya yoo isin irbuu seentan tana gantanii saree kaleessa lammii teessan nyaatte yoo nyaachiltanii ganda lamaanittu yaa boojjee hunoo sittin tolini yaa ardiinaa dhagayi himadhee tanaatu asiin eege aduu warraa tana natti baase ani hammanumaan jechuu deema waan inaan jettuun eegaa ani illeen obboleessuma keessanii maqaan kiyya kunoo summii diinaa
keessatti wal agarra yoo wareegamnes artii waaqaa tahakaa tasan tamara waaqaa tahakaa tahayni nam tokkolleedha irratti hin banne san irratti wal agarra. Indagenya sagale indagenya wobo jirtu awsan tuwa di dalam matuwa injilalla digalla urajalla digalla tararan dakaniganya itu pemang kawan jara pemang kawan jira me wala bari jara urajalla digalla tararan dakaniganya wiganya tafsir ummata oromoo waboo abaawoti oromiyaa boruu keessatti naa bilbila hadara hajaa cimaan isinirraa qaba isin jecha horaa bulaa beebanaa ulfaadhaa booranni na of kolchaa hanga fagayyaa ijarraa nambisaa. sagalee keessumaa gololchuutti adeemnu sanataan see sirboota garaagaraa aartist boonsaa agarsiisa jajjabee sirboota sagantaan kennan mallee kanaan dhaabannee akkuma cufee jira gidduutti agarsiisa komaandoo yuushuu wanti cufti ni jira amma keessummoota gololchinu gara hojii keessanitti turtii gaarii walitti deebina.